نتمنى لقاءك بالسلامة. Yaa nama obboleessa islaamaa tammaatu, sharri halkanii guyyaa namatti macaatu, yaa arraba harraa ragaa sobaa baatu, yaa kan murtii rabbii bor dhaabbachuu kaatu, waan fedhe haasofsiisuun Allahatti jabaatu. Kulli waan uummanni walirratti hojjetu rabbiin hundaa beekaa, tokko san dhokatu, rabbiin nama biraa ragaan barbaaddatu. Qaama keeti gaafas ragaa sitti taatu, yaa namticha namaa islaamaatti ammaatu, akka nama duniyaa jalaalam jiraatu. Ani hin beeyne wallaahi waan biratti taatu, gaafii si dhihaatu deebiin kee maaluma? Natamannaa liqaaka bisalaama. Rabbiin nu haa tiksu haala akkasii keessa. Gariin wal hamatee maqaa wal balleessa, nama akkam wal jaallatu walirraa fageessa. Shakkii jidduu kaa'ee jaalala balleessa, seenee addaan diigaa jidduu obboleessa, afaan mi'eeffatee dubbii fafakkeessa. Namni walii galuu taate dhukkubni isaa akka ta'e tahee zanni wal balleessa, jidduu mujtamaa seenee faffacaasa. Kana biraa eessaan duratti deemama? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga nagaan dhuftan obboleeyyan kiyya, anaa dhufu isiniin jeen jira. Kanaa jiruu nasrii tasin dhiyaatu baay'eedha, kan maqaan islaama fakkaatu, kan namuma miidhuuf halkan guyyaa kaatu, kan sobaan kasasee waa namaa fudhatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. الصلاة والسلام yaa namticha islaama akkana taatu gaafii نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu obboleeyyan kiyya, baga nagaan naaf jiraattan. Hunduma keessan bakka jirtanitti nagaa Abrahaamii Rabbi isin irratti haa jiraatu jecha. Insha Allahu ta'ala dhufee jira. Yoo Rabbiin keenya nu laaffisee, turtii gabaabduu wajjin goonu keessatti hadiisa manaama rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam, laylatul israa wal mi'raaj, hadiisa rasuulli keenyaan, hadiisa dheeraa, hadiisa Bukaarii kan Samuraa ibn Jundub odeessu, kan rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam manaamaan gaafa Jibriilii fi Mikaa'ilii wajjin samii bahan waan harkanii ichii gad deebi'anii isaan nu himan, insha Allahu ta'ala hadiisa wajjin laalla. Hadiisa kanarraa eenyu keenyaatu walaba jira waan jiru, insha Allahu ta'ala gayyaaneeti waan hadiisni jiru waliin laallee nu hundinuu akka daawwitiidhaatti keessatti ilaalla insha Allah. Hadiisa kanarraa eessa akka jirru insha Allahu ta'ala.